Osoo gara appichaan kun warroota yeroo haaraatiif karaa chaanala keenyaa dhuftan chaanala keenya sababa jechuun maamila keenya ta'a nu jabeessa jechuudha. Aappii kana kallattiin Play Store Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jira jirtu hordoftoota kabajamoof jaalatamu. Nageenyi keenya kan jaalaaf kabajaa iddoo isin jira isaan rakkoo kan daawwachaa jirtan Musloottuu. Inshallah baatii Ramadaanaa booda walitti deebina jirra. Walitti deebiinsa gaarii Rabbiin soomana keenyas nurra haa qabalu jecha ibaadaa keenya salaata keenyas nurra haa qabalu. Anaaf soomanta Rabbiin nu haa jedhu. Arraan tanaa qophii haaraan walitti deebinee jirra. Qophiin irraa warrootan WhatsApp fayyadamtaniif warrootan WhatsApp fayyadamtan wanni tokko tokko kan isin qunnamuu danda'u, namni tokko tokko kan isin itti himtan fa'aa, namni tokko tokko online gubbaratti yeroo inni seenu deebi'u akka hin mul'anne godhee if dhoyse jechuudha. If dhoysuu wanni jala seenuu osoo hin ta'in akka online gubbaratti hin argamne namni tokko tokko if dhoysa. Kanaaf atin nama kana fakkeenyaaf yeroo waa ergtuu fa'a osoo arguu fa'a booda boona garree barsiin jedha, maaliif nama kana online seeneef seenee isaa irraa hubachuu hin dandeettu jechuudha. Har'aan tana nama akka waan akkana hojjetu kana kallattiin yeroo inni online irra deebi'e, yeroo inni online seene, yeroo inni irraa ba'e, sa'aan inni seene, sa'aan irraa ba'e kallattiin bifa kamiin argachuu dandeettu, laal arguu dandeettu jechuudha. Sa'a fedhes kan inni sa'a kana seene, sa'a kana irraa ba'a osoo takka inni walitti hin jedhin ifumaa faati ifumaa isaati aappiin xiqqaan kun isinii ibsa. Sa'a namni sun online irra deebi'e, sa'a namni sun online irraa ba'e waa hundaafuu qabatee isinii dhiyaata jechuudha. Irraan tana qophii kana warroota WhatsApp fayyadamni qophii kana waliin dhufe irraan tana qophii kana akka itti dhiyaatu kana isin garsiisa, na faana tura. Walitti deebinee jirra. Ammaan tana kallattiidhaan aappii isin garsiisa. Osoo gara aappichaan kun warroota yeroo haaraatiif karaa chaanala keenyaa dhuftan chaanala keenya sababa jechuun maamila keenya ta'a nu jabeessa jechuudha. Aappii kana kallattiin Play Store arganna jechuudha. Play Store seenaa. Yeroo Play Store seenu aappicha haala kanatti barreessina jechuudha. Yeroo gubuuf waan barbaanneef aappii kana gabbuu seeni. Aappii kana bifa kanaan isinii baha, bifa kanaan barreessanii gabbuufatan jechuudha. Open jennee seena ammaan tana. Aappicha inni seenna. Yeroo aappii seennu aappichi fakkeenyaaf haala kanaan naaf baha. Yeroo haala kanaan naaf bahu, fakkeenyaaf ammaan tana kun namni kun guyyaa fi buleen kun yeroo inni itti online seene, kun yeroo inni itti bahe, kunis yeroo inni seene, asitti hanga irra tureera bahe, hanga irra tures yeroo dura daqiiqaa takkaaf sakandii 25, daqiiqaa takka sakandii takkaaf kana irra ture jechuudha. Hangi online irra WhatsApp ture irraa bahes kallattiin isinii hima namni sun jechuudha. Aappiin kun jechuudha. Ifumaa isaatti walitti ta'e jechuudha. Sa'aan seeneef sa'aan irraa bahe, sa'aan seeneef sa'aan irraa bahe kallattiin isinii ibsa jechuudha. Ammaan tana asirratti add number bakka kanatti qabdan jechuudha. Asirratti wanni beekuu qabdan aappiin kun lakkoofsa tokko ol hin fudhatu. Dhiifama. Aappiin kun lakkoofsa tokko ol hin fudhatu, waan achi achi ammoo mallaqa baasii misiin jedha. Fakkeenyaaf asirratti add number bakka kanatti qaaftanii, fakkeenyaaf mee kana jalaa baasa. Add number bakka kanatti cuqaasa. Asirra yeroo biyya jirtanii fi lakkoofsa filattanii asirratti maqaan bichaati. Asirratti lakkoofsa kallattiin save jennan jechuudha. Haala kanaan save itti godhan lakkoofsa jechuudha aappii kana. Aappiin kun kallattiin nama tokko tokko akkanatti wanni isheen dalagu yoo danda'a kallattiinaan yeroo inni olaa seenanii fi yeroo irraa ba'e itti fayyadamuu danda'an aappii kana karaa ittiin fayyadamaa isin jira. Arraan tana qophiin qaban warroota WhatsApp kana arraan tana qophiin kana hanga qophii biraa tolti deebitan nagaan nuuf tura. Ammas lootuu jechuun nu jajjabeessaa, maamila kana ta'a, nagaan nuuf tura.